Kottu kottu si yaama, diddeen tahinna waama, rabbii guddaan si yaama, kottu tahi islaamaa. Kottu kottu si yaama, diddeen tahinna waama, rabbii guddaan si yaama, kottu tahi. Hawaasa keenya kabajama warra aanaa Sadan Sooddoo, akki nuti itti walitti dhufnee fi akki isin keeysa jirtanii fi masgiinni isin keeysa jirtanii fi namoota irra akka kiyyaa kanaa mi jajjabaa isin dhufan kana yoo waliin laalle, as keeysaa nama ari'a. Akki kabajaa fi jaalalaa fi mahabbaan onnee keeysan keeysaa maddummoo asiin ka'iin nama godha. Hawaasa keenya kabajama, har'a nuti magaalaa tana gaafa dhufnu ummanni islaamaa bakka san jiru hawaasa akkamtu achi jiraa laaluuf dhufne. ولكن بعدما دخلت هذا المسجد، eega masgida kana ol seene, ummata kabajaa qabu, ummata diinitti haajamu, ummata hanqina keenya malee hanqina isaanii hin arkin ta'uun isin arke. فلله الحمد والشكر. هذا ضعفي، hanqina namni akka kiyyaa hawaasa kana tumsuu dhabee, islaamummaa itti himuu dhabeetu mul'ate malee hawaasni ganda Sadan Sooddoo nagaya qabaan arke. Akkana akkanaami, rabbi rahmatan waa godhu. Hawaasa keenya, islaamummaan tuni amantaa teeknooloojiiti, amantaa qaroominaati, amantaa beekumsaati hoggaa jennu lafaa kaanee hin jennu. When we say Islam is deen of technology, Islam is religion of economy, Islam is religion of peace, we don't talk any words from ourselves without any evidence. That's why we proud be of our Islam. Kanaaf hawaasni islaamaa ganda duniyaa irra jiru guutuu wanni islaamummaan boonuuf. ولذلك نتمسك بكتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم ونفتخر بها. دين لا يحزن لمن تمسك به. Amantaa namni isa qabate takkaan kaanfatini baabaahi. Amantaa namni harka qabatee isaan dhaadate takkaan kufini. Islaamummaan amantaa namni isii jaalatee jala deeme guyyaa tokkoon qaanfatini. As a world. When I say Islam is deen of technology, may some questioner ask me, "What is your evidence?" Yes, I have more and more evidence about that words. لنا دلائل كثير بكلامنا على أن الإسلام هو دين التكنولوجية والاقتصادية والاجتماعي أحيانا والسياسي. ممكن يخاف بعض الناس إذا ما قلنا عن السياسي، رحم الله الجميع. Hawaasa keenya kabajamaa, islaamummaan bakka nuti itti hubanne ol waan taateef, qadrii itti hubannetti waan laalleef, islaamummaa akka amantaa faaraa, amantaa warra mudawwara qabateetuma mataa qaqqabatee yaa'u farasee hedduun nama. Yoo gowwaatii daymi dheedhii jedhanii irra kaaya, distii irra kaayaa bara. May daymaaf feelachuuf distii irra kaaya gowwaan. Yoo gowwaati, yoo sheekonni amaammata mata godhatanii mudawwara diratanii dubraa fi chiikii fi biikii isin jettan sana akka qabatanii kanarra deemuu wallaalan. Waan faaraa ta'e faaraa surree qaaraa jette maraattuun takka. Hawaasa keenya, islaamummaan diin qaroominaati, diin jaarraati. وكلما نظرت إلى آية من آيات الله تراها كأنها نزلت البارحة. في الله، شوفوا ما قرآن ربي كان آية من آيات الله عز وجل. اقرأ سورة الإخلاص والناس والبقرة وآل عمران وهلم جر، تراها كأنها نزلت البارحة. قرآن ربي كان yoo achi laalte, garagalchitee yoo dubbifte, yoo beeyte, quraanni kun zamana nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam hin buune, eduma sheeka keenya kana irra bu'e jette jechuudha. Maaliif? لأنه it moved with every generation and it lead every generation. That's why we say Prophet Muhammad is the man of generation. May you are the generation of 21st generation. أنت حاليا تزعم أنك أعلم خلق الله على وجه الأرض بقراءتك. Dhaloonni ammaati agartu kun qubee generation fi hinjaawa. ها، qubee generation dhaloota isaa achi waa baratanii nafin. ولكن لا يعرف عن كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم آية أو كلمة. لو سألته عن حرف ألف ما يعرف لك. Osoo qubee aliif irraa gaafattee hin beeku. Aliifni garanaan dhaabata, baa garamiin bira ciisa silaa jetteen hin beeku. ولكن yookiin digrii qaba, yookiin digaree qaba, yookiin wama takka qaba, boonaa samii kanarraa isan danda'an. يقول البارئ تبارك وتعالى في سورة الأنعام آية 99. الله تبارك وتعالى qaroomina teknoolojii, qaroomina jaarraa, qaroomina ikoonomii, qaroomina hawaasummaa namni quraana hin beekne namatti himuun isarratti haraami waan dhugaan si hima. Afaan anjoo kun isinii galaame. Namni quraana hin beekne hawaasummaa sitti himuu hin danda'u. Namni quraana hin beekne sitti himuu hin danda'u. Maaliif jennaan sadan sooddoo keessa Oromoo jira, Silxee jira, Amaaraa jira, Affaarii jira. Hawaasni kun akkamiin wal danda'ee deemaa nama quraana beekuuf beeka baabaafi. Akkami amantaa walii kabajanii sabummaa fi gosaa lammii walii himatanii walii kabajanii quraanaaf beeka. Walaakin anzuruu macaay mee waan takka teeknooloojii xiqqoo takka isin haa tuqu. Quraanni keenna yeroo hunda wannummaan inni addunyaa tana dadhabsiiseenu jaarraa kamuu wajji deema. Maaliif inni beeytu? Maaliif akkana ta'e? لأن النبي صلى الله عليه وسلم هو خاتم النبيين ليس بعده نبي، ولذلك أنزل البارئ تبارك وتعالى هاي المعجزة على محمد صلى الله عليه وسلم، وصار النبي صلى الله عليه وسلم أشرف خلق الله على وجه الأرض بسبب هذا الكتاب. نبي محمد عليه الصلاة والسلام كتاب معجزة قالوا جرى دمي تكفى خيسنف أكوان إذا قرآن نكون نرتب ويجمد دوان بخوف نبي محمد عليه الصلاة والسلام تعالى الدنيا تناتي. سنيف برا الدنيا نبي محمد عليه الصلاة والسلام he is the first and the end prophet of the world جتين. نبي جل قبل بروفيسور الدنيا خنا كيس بود اللي نبي بران جرى جتين برا الدنيا. دعنا مسلم إسان وري رجال محمد عليه الصلاة والسلام كسب بازون مسلماني. أكثر رسالة والرسائل كيست قرنا يهودانا ومنهم من رجع إلى دينه. إسان الرانا الإسلام ما تدبي تجرى، ولكن المسلمون على وجه الأرض حاليا قفلوا عن القراءة والبحث في كتاب الله عز وجل وسنة النبي صلى الله عليه وسلم وغفلت عنهم الدنيا. قالوا إن إسلام هذا دنيا الرجل سبب قراتي ديسف، سبب قرآن ديسف، سبب قرآن الراجر تكنولوجي كرو من اتفاقات تيجتشا قرآن الراجر الدنيا نسان الراجر قلتي. سنيف بر موبايل چاينان تولچite Itoophiyaa fi namoonni muslimaa hedduun tolfatuu dadhabanii bitanii waan isii keessa jirtu sooftiweera wallaalan. Yaa layta law bahatha fi kitaabillahi azza wa jal osoo quraana keessa dubbise osoo hadiisa rasuula alayhi salaatu wassalaam keessatti dubbise yaraahaa ka'anna moobaayiluma taraa jira hadiisa rasuula alayhi salaatu wassalaam keessa tach iskiriiniin baane kompiitaraa jira teknoolojii feesbuukaa kanaa jira hadiisa rasuula alayhi salaatu wassalaam keessa mee ayaata takka haa laallu. Yeroo hedduu barattoonni baayoloojii barattan biqiltoonni Ustaaz Abdurrahmaan Reefuu kaasanii turan. Biqiltoonni kun sababa aduudhaa anniisaa fayyadamanii kiloorofiilii fayyadamanii anniisaa mataa isaanii tolfatanii jetti saayinsiin. Addunyaa kanarraa wanni nyaata mataa isaa tolfatee of danda'u akka warri addunyaa nutti himeefinullee achi ilaallee garuu biqiltuu akkana akkanaami. Biqiloota namni nyaata isaanii tolfata. Sheekha maal taatee gaadistii tijaartiin numa guutee jeeti. Waxii moo? Nyaata san fiduu hin danda'u namni. Namni hoggaa laaltan midhaan ni balleessaa baata. Midhaan nagee qabu manaa fuudhee deemee lafa qonnaatti gannaqa. Amma kun tolchuu moo balleessu baabaa. Midhaan lafa gannaqu nama waa tolchuu. Allahaatu waan san lafaa baasee akka hawaasni kun itti tajaajilamu godhe. ويقول البارئ تبارك وتعالى عن هاي الموضوع في كتابه العزيز الكريم في سورة الأنعام آية 99 هو الذي أنزل من السماء ماء. شوف كيف بدأت حياة الأشجار. هو يعني الله إذا سألت عن الله يجيبك البارئ تبارك وتعالى عن نفسه هو الذي أنزل من السماء ماء. فلماذا ينزل؟ فلماذا تمطر السماء؟ مالف سمين الروبة بوفت أكرمتي. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض. ملتون الله تيأك هواسني ورنفا. هذه الآية تدعو جميع الناس بإنسانيتهم، مش بأنهم مسلمين، مش بأنهم النصارى، مش بأنهم اليهود، بل تدعوهم بإنسانيتهم وتخبرهم. ويقول لهم البارئ تبارك وتعالى وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا. Green colors. شوف biqiltuu tana gaafa nuti ayaan Allaha jechuun isa samii bishaan buuse biqiltoota lafa keessa adda dhoose ol baase. Biqiltuun yeroo jalqaba bishaan irra bu'ee biyyee keessa seente oksijiinii fi wantoota garagaraa fayyadamtee adda dhoote. Qaama plumule fi radicle adda baate. فأخرجنا منه خضرا. Isa san keessa akkuma biqiltuun في نفس الوقت akkuma biqiltuun adda dhootee mayruu jalqabdetti halluu magariisa gooneef jedhe Allahan تبارك وتعالى. فلماذا؟ Maaliif biqiltuu keessa halluu magariisa baasuun barbaachise? لأنه adeemsa jireenya biqiltuu kanaa karaa photosynthesisiitiin nyaata isii akka tolfattuuf wanni Rabbiin jalqaba isii godhe halluu magariisa keessaa baasuudha. أخي في الله، مفهوم؟ نخرج منه حبا. Achi booda marganii guddatanii sanyii isaanirraa baay'isuun kuni damee baayoloojii isaa yoo ilaal, baayoloojii keessatti damee kana qofaami. Maayikiroo baakteeriyaawwan dachii duniyaa kanarra jiran, kanneen bishaan keessatti argaman, kanneen dachii duniyaa kana hunda uwwisan, تحدث عنه كتاب الله عز وجل وحديث النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك أفتخر بإسلامي يا أخي في الله. That's why I proud of Islam. Hawaasni islaamaa islaamummaan hin galiniif islaamummaa hubatuutu maleen fudhaa. Jaarraan keessa jiru keessa jaarraa teknooloojiiti, jaarraa namni moobaayila fayyadamu. Moobaayila tolchuudhaaf namni itti haqaa silaa darasaa islaamaat ture. ولكن كما قلت لكم، غفلوا عن القراءة والبحث وغفلت عنهم العلوم والتكنولوجية والعالم. Beekumsarraa garagallee beekumsa xiqqishuu qabnu shayninii soma xiqqishuu matnoota itti qaqqaree qabatee tanuma sheeka jee qajeele. Barataan keenyaa soma xixiqqishuu qabate, digirii fi waa akkana maastersii takka qabate as deemee Quraana irratti researchiin goone dhaqee bade, waajjira tokko qabate achumatti callisee nu harkaa. Naggaadeen keenyaas boqqoolloo fi qamadii fi garbuu fe'ee Finfinnee geessee gurguratee deebinaan yoo isaati sanumaatu duniyaa. Kana akkanaami Rasuulli Rabbii عليه الصلاة والسلام waa'ee moobaayila tanaa isinii himan, tana qofa isinii hime, isin irraa dhaaba. Wanni waan kan isiniin jiruuf, ummata keenya, islaamummaan tuni nama galteef warqiidha. Nama kaan akkanumatti oofu jirti. Salaamaaf salfii tokko ni beektaami. Salaamaaf salfii waan kana hiriira nagaa akka jedhaniif amma jiru beeku wanni sun waada jennee Rabbi nurraa haa qabu. Namuma lamaa sadiitu bayaa namaan jaa. Namuma lamaa sadii kana wajji namni girrisee dhooya. Gaafa waa dhufanis ka fayyadamuu deemu namichuma san. Haala kana ammoo dhukkeen irraa kaatu nama biraatii beeku. Sargii namaa jechuudha. Rabbi sargii namaa nun taasisin. Islaamummaa sheekan irratti akkan jaalladha. Islaamummaa nu warra daa'iwwan amma waa dhadhawatu kanarra jaalachuun faayidaa hin qabu. Bal dubbisuutu faayidaa qaba. Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام gaafa tokko gurbaan wahii hoolaa jaan isin yookaan re'ee takka tiisuu kanuma deemu jira. Osoo inni re'ee oofu jeedalti yookaan takulaa jedhaniin afaan Amaaraatti yayyii jaan isin yoo feetan utaaltee re'ee harkatti qabdi. Yaa ajabii jee gurbaan. Hoggaa isin harka qabdu yayyitii re'eetii nyaattaa boo kawkaloo eessaa dhufte ati Rabbi lamam sitti buusu jee dhukkee irraa kaase dha'ee re'ee isaa harkaa butati. Yayyiin akkanuma laalee, "Aboo, rizqii Rabbi gara kiyya oofee na harkaa fuutaa?" jeeni bar gurbaadhaan. Yaa ajabii yukallimuni dhi'b. Yaa hammeenya kiyya, yaa dinqii tiyya, har'a jeedalaan na dubbisee jee gurbaan. Rifatee beek. Amma sumaa karaa deemu sareen takka nama qabdee saree gadhiisi jettee, ati maal taate, ati maaltu si galchee yoo siin jette, mana namni gooroo sanii dhaabata. Hin dhaabatuu beek. Qotiyyoon maan ati qottuun kun as garagaleetuma amma qambaran irraa hiitamoo likki wal agarsiifna silaa jee. Amma namni waan akka isan ture ni dhaabata. Qiyaamaan dhaabatte jee dheefa malee hin dhaabbatu beek. Qaallicha yayyiin, "Aboo, waan Rabbi gara keenyatti oofeen warqaa buttaa?" jetteen. Yaa ajabii yukallimuni. Maali dinqiin akkanaa bineensaan na dubbisaa jennaan, أولا أخبرك أعجب من ذلك je, waan kanarra si dinqisiisu sitti himu waan jeen. أو كما قال الرجل, waan kanarra raajii sitti ta'u an sitti himu boo yoo feete ati jeen. Yeeyyiitu qaallichaan jee. Amma dubbiin hammaatti afaan cuqqaalate. Dubbiin akka inni beekuumi gadaan gadaa namni beekuumee beek. Osoo amata 30 har'aa dura namni telefoona kana harka qabatee takka Itoophiyaan seenne heroo jechaa karaa deeme gurbaan maraate jenna. Har'a namni earphone moo maal jettan takka gurratti naqateetuma kanuma akkana godhataa karaa deemu agarta, shubbisa warra abbaa fayin. Kanuma inni kan afaanii waa dhawataa deemu agarta, gurbaan ni maraate moo fayyaa qaba kateettu kan. Garii mataa jala qoree earphone gurra suuqee surree jalaa ol qoree kanuma deemu agarta. Duraan nama sayyoo argita, warri dur maraatatti beekan. Namni mataa akkana maree irra sodhobbaayee deemnaan maraata. Huccuun jalanaa irratti ol ciccinnaan maraata. Duraan akkasii beek. Huccuu tanuma rakkatee namni lilmoon hodhatu santu fayyaa malee ka akkana ciranii gudeeda keessaa baasanii asiin duuba kanaan irraa rarra'u kun ka maraataati. Namni fitti haasawaa karaa deemnaan maraate. Oromiyaa, Itoophiyaa jechaatuma kanuma kana wadaaja Rabbiin namni isa yaamatiin kana qillisiisaa karaa deemu kana agartee isa waan gurratti danqeetu iyyisiisa. Kana garbaa waan kanarra caalu Muhammad Yathribiin keessatti islaamummaa barsiisaa jiraa jeen jeedalli. Alla re'oota isaa walitti qabeetuma mana naqee gara Muhammadii gurbaan dhaameefii fiige. Hoggaa Rasuula bira alayhi salaatu wassalaam dhufee inni waan kana itti hime, Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam Bilaaliin ummata walitti qabi jedhaniin. Rasuulli aadaa isaaniitti waan Qur'aanaa fi dhaloonni lafaa dhufu ragaatti haajamaa beekaniif, waan Qur'aanni keenya Qur'aana ragaan barsiisu ta'eef, waan Qur'aanni keenya kitaaba raga irratti hundaa'ee deemu ta'eef, haala ummanni isaan amananiin gurbaadhaan aboo waan agarte kana ummatatti himi jedhanii Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Silaa natti himee jira isinitti hima jechuun ni danda'a ture Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Garuu islaamummaan alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan. Laa taquumu saa'a. Qiyaamaan ganaan dhaabattu haga bineensi nama dubbistutti, haga xarafni kophee yookaan wanni inni harkatti hidhate xarafni isii namicha dubbistutti, haga gudeeda isaa kanarraa waan mana isaa keessatti tayaa jiru bakki inni jirutti isatti himtutti jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Mafhuum? Haga moobaayilli touch screenni tun waan jaartin tee mana keessaa balleessitu kaameeraa mana daqqanattee isiin asitti himtutti qiyaamaan hin dhaabattu jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Mafhuum? هذا هو دينك وهذا هو نبيك الذي يجب عليك أن تتمسك به لمعيشتك حياة حقيقة على وجه الأرض. هو نبيك الذي لا تستحي كلما تمسكت به تفتكر. قل نبي محمد عليه الصلاة والسلام نبي dhiira yoo dhiirtitti hidhatte jaarraa kam keessa yoo dhalatteeti isa himattee hin qaanfanne. Nabi Muhammad nabiyyi jaarraa teknoolojii keessa teknoolojiin dorgomtee harkaan bayne Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Nabiyyi kaameeraa har'a namni manootatti godhatee kaameeraan sun asin geenye isin baadiyyaa jirtani. Moobaayilli kun imoo waliin nama dubbifte akkana akkanaami. Moobaayila tana imoo isii bantee amma yoo mana keesse uma qadrii nu amma beeynutti warra isin warra tamaarii kanan beeku warra alaa fa'aan jaa isin waada jenneen warra as keessaanii beeytani. Moobaayila tana kaameeraatti gootee mana keettee moobaayila ta'ee harka qabattee deemte. Yoo daalachi jaartii ta'e dhufeetuma abshiri homaa rakkoon qabu warra waa laallaa homaan taatu akkanaa bara. Gowwaan jaarsaa dawwaleet warra wallaatitti ooy assalaamu alaikum wa alaikum salaam wa rahmatullah maarree qe'een sunillee sitti amaana ijoolleelleen amaanaa isinitti haa taatu qe'ee gaafa duraa kumaakitti dhiifnee deemnee jaal siltii qabatee jaarsi dhufee haadha balu yee gabba himee haaya maal jettan seenaa buna dhuydanii jettiin haaya ni seena. Bara abbaan ebalullee akkatti amaanaa naan jee jaani amaanaa jaartii dhaabatee beeka. Gaafa ati amaanaa san gurbaan balleessuu deeme mana keessa taa'ee wanni ati gudeeda keetirra moobaayila surree jiinsii keessa deemtuun yookaan wanni tanarra jabduu taganaa teknooloojiin tolchitu akka asrii kana keessa ummataaf himtu hime Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. He is astronomer of the world, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, we proud of him. Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam astronomer duniyaa kanaat waan amma hoggaanan isinitti haasa'e beekumsa keessanii olii beekumsa keenyaa olii yoo jettan waan isin sadarkaa maastarsiitti hin argin waan sadarkaa PhD tti hin argintu ilmii rasuulaa keessa alayhi salatu wassalam jira. ولذلك أقول لكم جميعا تمسكوا بكتاب الله عز وجل وسنة نبيكم صلى الله عليه وسلم وامتثلوا بسنة النبي صلى الله عليه وسلم إذا أردتم الشرف والكرم والزيادة في الرزق والعلم والأمن والأمانة تمسكوا بكتاب الله وسنة نبيكم صلى الله عليه وسلم. يو خبج بربادا يو ملك بربادا يو خبج موفيتا يو دينك دي بربادا دبيرك سليمي وفتو بربادا إسي وري أسجرتان خن كتاب ربي كرا شيني سن كيس جيرو واننو تيريسة آمن نيسن برادين شيخ yaada garaa keetii haga qoonqoon si jeeftutti ummata kana diin barsiisuu irraan dhaabatini. Hawaasni as jirtan wanni ana amaanaa isinit dhaamadhu. Sheekarra quraana kaayannee quraana isin haa barsiisu. Dhimma sha'anii sheekaa isin qabadhaani. Karoo kanaami adda qoodatan. Hawaasa keenya jaarraa 21ffaa keessa dhaloonni quraana hin beekne teknoolojii hojii deemuu hin danda'u yookaan miseensa saayintooloojii ta'a yookaan miseensa illuminaantii 666 ta'a yookaan miseensa warra waa farsee uummata birriin bituu kana ta'a. ولذلك كناف جارا برنوتا جارا قرنو جارا تكنولوجي كيستيني جارا أماتوتا كان جيراني نما دلچون إسا أمتا 200 أدورا ماليتو دچي تنرچ إسا دلون إسلاما يرو أما سلا دلچون إسا جارا خانا نمن ترينيتو إسلام ما يمتى إسلام ما كيستا أنا اللي تلقى يوفيت نما إسلام ما وان قلتيف سيخدوبين إنجلينيف إسلام ما بابا يبونو نفسي تاتي amantaa koota kee miicattee hawiyyaa dhayattee zanaa fakaa tsadaa jettee pirootookoola kee eeggattee bahutti si ajajju. Amantaa gaafa hiyyoomattee ba'aa baadhattee, guyyaa 3 ba'aa baadhattee, guyyaa afuraffaa nagadatti seentee, economically powerful man taatee jaarraa kana nama deeggartutti si kaaftu. Amantaa kadhaa nama hayyamtuumi rabbi isin haa kennu naa kennaamu laa mamnuu fi islaam dhoorgaadha. Amantaa dalagata addunyaatti himte, amantaa nagaya biyyaa labsite, amantaa Tigreen Tigrummaan, Oromoon Oromummaan, Amaarri Amaarummaan sanyii wal baaftanii waliin xaraginaa dhoorgitu. هذا الإسلام، هذا هو دينك وهذا هو نبيك. كن رسولك، كن إسلام ماكيت، أمنتا وازمات، أمنتا نجينات، أمنتا خبجاف جالالات، أمنتا مسومات، أمنتا دينك ديت، أمنتا سياس دينك ديت في تسكبين نجين نبي تقود. مع كونك أمة هذا الدين تركت كتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم وتركتك الدنيا. كناف إرتك كان ماتي هواسن إسلاماتي أمانة سنة الأمد جماعة أما قرآن برسيسا جرتن هنجل قبني فكاتني جولين الراو مسجد جرتو جوليتي تكشو أما تشني الرهنگ خرشني إسي ورّي خوني موان برتني جيستني سنة فكاتين حتى شيكن علمي كيس جرتن أكولي رجرتني والهابر سيفنو ijoollee haa qaraasifnu. Ijoollee qaraasisuu qofa osoo hin taane, rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam umrii isaanii 40 fi baatii 6 yoo ga'u barnoota ka eegalan rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. حينما نزلت آية اقرأ على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم عمره ما يساوي 40 ونصف waan amata 40 oliiti. Ammas keessa osoo lakkoofne namni amata 40 hin jiru baay'eensa. Qaraatiin nutti haqamu haqaami hawaasa keenya haqamu haqaamitiin jedhamu qara'uun wadaaja akkanatti barin taatu wadaanya karma wal jalaa callisanii waan taane ittiin beekaa beekan. Wadaanyi yoo wajji oofan tola malee hawaasa keenya laal akki as taa'u kun guutuun sheeka kanaas dabalatee fanni ta'ifii beeku ni qaraa, isheeninis ta'ifiin beekna nama biraarraa qaraa kana kanaami wal qaraasisa. Qur'aana yoo qaraatan dhaloonni amma researchiidhaaf qaraa. Barattoonni khaasatan ijoolleen barnoota irra jirtan, ijoolleen ofiisa garaagaraa, biiroolee garaagaraa keessa jirtan, qur'aana yeroo dubbistan hiikkaa isaa bara isarratti research godhaa, waan barattanii walitti fida. Eessa jira qur'aanni? Nuti qur'aana irraa eessa jirra jira? Qur'aanni nidaama jireenya namaatti tolcha. Islaamummaan amantaa qabrumaa namni qabatee deemu soomaa salaata qofaami baay'ee soomaa salaata qofaami zakaami. Islaamummaan amantaa namni jireenya isaa qaccee tokko raahaadhaan jiraachuudhaaf qabatu malee amantaa qabruma qofa leelawwan hari yaadanii qabrii qofaa gabbaranii hoggaan akkana jedhu qabriin laaftu jechuu kiyyaami. Walaakin diin asirra si bareechee osoo ati qabrii taatee raammootti hin shamne akka qabriittis hin shamne. Saayintistoonni addunyaa 80% saayinsii mirkanaa'ee wanni jedhan kuni ayatota muraasa dhugaan isin hima. 10% bira hin geenye addunyaa waan rabbi haasa'urraa akkana akkanaami bira hin geenye bara fagoo jirra. Kanaaf isin keessa dhaloota gaarii islaamummaan galtuuf dhaloota barakaa qabu rabbiin akka baasu kajeelaa. Ijoollee teessan gara qaraatii jabeessaa, ofillee qaraa, dawraa yookaan halqaa dhaabadhaa, alimmanirraa kan jiranirraa qaraa. Yaadaan isin bira jirraa, qalbiinis isin bira jirraa, dhufuu keenyatti hedduu gammadoodha. إن كان خيرا فمن الله وإن كان شرا فمن نفسي ومن الشيطان. فجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.